naannoo keenyatti Oromoo Tuulamaa fi Maccatu wal keessa jira. Macci kun naannoo magaalaa Olonkomiirraa kaasee aga Wallagga lixaatti Maccatu qubate. Karaa Walisoo kana aga Jimma Iluu kana qabate isaa ol Tuulama. Egaa Macca gaafa jennu lama jechaadha. Daangaa Wallaggaa gaditti sirba aadaa biraa argita seegaa. Oromoof hin ta'e akkaataa isaa irra gadan. Naannoon ani itti dhaladhe garuu Tuulamnis Maccis akkaataa dhuma tokko irra gada. Lamaan qoodaman jechuudha. Laa akka Maccaaf Tuulama jira. Tuulamni kuni aga Finfinnee kana naannoo Finfinnee kana qabatee aga Salaalee daangaa kun daangaa Amaara kana qabatee hundi Tuulama beeki. Tuulamnii fi Macci wal keessa jira jechaadha. Ani iddoon itti guddadhe shimala kana baay'ata. Walleen nuti weellisnu harka caala dhiichisa. Dhiichisa jechuun gaa hin beektatis. Dhiichisa kana gaafa fardi jiru tapha fardaatu jira naannoo keenya. Tapha fardaa kanarratti gosaan wal ariita. Amma fakkeenyaaf kan koo abbaan koo warra beebeeti.